Itoophiyaan biyya uummata hedduu qabaattee kan itti cufame ta'uu isheen dinagdeen ishee akka saffisaan hin guddanneef sababa guddaa ta'eera. Biyyi kanaan dura ulaa galaanaa mataa ishee qabdu kallattii sirriin taa'een ulaa galaanaa dhabdee meeshaa gara alaa baastuufis ta'ee galchituuf harkaa fi ija namaa keessa ilaaluun dirqama itti ta'eera. Ulaa galaanaa seeraan ala dhabdee balballi itti cufame kana banachuuf dhaloonni ammaa dirqama dachaa akka qabu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad yeroo garaagaraatti nu dubbatu. Irra darbees hojiilee garaagaraan hojjetamaa jira. Haa ta'u malee dhimmi ulaa galaanaa hanga ammaatti fala waaraa argachuu hin dandeenye. Itoophiyaan ulaa galaanaa seeraan ala dhabuu barsiisaa fi barreessa seenaa Tafarii Mokonninii fi ogeessi qunnamtii uummataa Siyyum Abbabaa turtii TV Afaan Oromoo waliin taasisaniin himaniiru. Manni marii bakka bu'oota uummataa biyya sanaa amma quba hin qabnetti. Manni marii ministeerota biyya kanaa amma quba hin qabnetti. Mariin hawaasaa amma irratti hin geggeeffamnetti hiree kuni hiree dhaaba tokko yookaan immoo garee geggeessaa hawaasaa osoo hin ta'in kan dhaloota har'a jirus kan dhaloota borootis hiree dhaloota sanaa kan murteessu waan ta'eef bu'uura seeraa kan hin qabanne ta'uu isaa hubannaa jechaadha. Biyya kuttee kennuu dhiisiti lafa keetii dhaalmadhaan kennuudhaaf cal jetteeti miti. Haadha manaa waliin mari'achuu jira. Maatii wajjin mari'achuu jira. Ol utaallameetuma kennamu. Kun akkamitti kenname bu'uuri seeraa jira. Mootummaa yeroo sanii mootummaa seera qabeessa ture. Seenaa akka beeknutti yeroo sanitti mootummaa ce'umsaa ture. Mootummaan ce'umsaa immoo bakka ofii bakka qabatee hin jirretti qabeenya lafa kutee kennuu hin danda'a. Bu'uura seeraatiin kan jedhamu sanis kan namoonni baay'een kan dubbachaa ture hin danda'amu ture. Ulaa galaanaa seeraan ala dhabde kana biyyattiin kallattii barbaachisuun deebifachuu baannaan dinagdee baay'ina uummataa saffisaan dabalaa jiru jiraachisu qabaachuun qormaata guddaa akka ta'u himaniiru. Itoophiyaan poortii Jibuutii qofatti gargaaramuudhaan gatii har'a jiruun biiliyoona 226 haga biiliyoona 302 birrii Itoophiyaa baasaa jirti. Qarshiin kun silaan misooma Itoophiyaatti deebi'ee maal fida? Mana barumsaa meeqa ijaara? Hidha haaromsaa kana meeqa ijaara? Jallisiiwwan meeqa ijaara? Warshaa xaa'oo meeqa ijaara kan jedhu sallaaluu qabnaa jechuudha. Biyyoonni gaanfa Afrikaa irra caalaan oomishni isaan gara biyya alaatti ergan oomisha qonnaati jechaadha. Oomishni qonnaa kun immoo ariitii barbaada. Sababiin isaa akka meeshaa teekinooloojii paagdi ta'ee kan turu osoo hin ta'in yeroo gabaabaatti alaa'uu kan danda'udha jechaadha. Kunis dhiibbaa mataa isaa qaba. Daldala irratti sababoota kan kanarraa kan ka'e fedhiin naannawaa sana jiru akka dabaluuf akkasumas immoo biyyoonni faallaa biyya kanaa ta'an dhiibbaa adda addaa godhu jechaadha. Ulaa galaanaa argachuun dinagdee guddaa qabaachuun dabalata birmadummaa biyyattiif murteessaa ta'uu keessummoonni kanneen ETV'tti himaniiru. Biyyi ulaa galaanaa hin qabne biyyi guddoon hin jirtu addunyaarra. Dinagdeedhaan guddachuu dandeessi taallaqa hagar ka jedhamu hin jiru. Maaliif Itoophiyaan salphumaan meeshaa barbaadde akka barbaaddetti biyya keessa hin galfattu akka barbaaddetti biyya alaa hin baafattu. Maaliif namni okkotee namaatti marqatee hin duguggatu akkuma jedhame poortii Jibuutii fayyadamuun sakatta'ameet fedhii biyya saniitiin waan Itoophiyaan galfattu waan ishiin baastu ilaalamaaf jechuudha. Kun immoo maal fidaa? Birmadummaa biyyaa irratti dhiibbaa guddaa fidaa jechuudha. Ulaa galaanaa argachuun tokko birmadummaa biyyaa eeggachuudha akkuma isin jedhan. Lammaffaa doonummaan kee ati ergattu nageenyummaa isaa maal fakkaata? Keessattuu naannoo gaanfa Afrikaa kana Yemenii kana gidduutti waan jiru quba qabdu. Paayireesii yookaan immoo warra doonii saaman. San jechuun ammas birmadummaa biyyaatti dhufaa jechuudha wanni sun. Balbala itti cufame banachuu keessatti qaamni kamuu amantaan siyaasaa korniyaa fi kan biroon osoo waliin qoodin irratti hirmaachuun karricha ofirraa banachuu akka qabus himaniiru. Dhimmichi dhimma paartii siyaasaa tokko qofa miti. Dhimma garee hawaasaa tokko qofa miti. Dhimma biyya kanaatis darbees dhimma saba tokko ta'ee kan saba biraatii miti jechaadha. Waliigalatti ilaalchi keenya rakkoo waan qabuuf malee ilaalcha sirriidhaan ka biyyaati jechaadha. Hookaa ka Oromoo qofa miti, hookaa ka Guraagee qofa miti, hookaa ka Tigree qofa miti, hookaa ka Amaaraa qofa miti jechaadha. Faayidaa biyyaatiif faayidaa biyyaa ta'e immoo hundumtuu hubannoo uumarrattis haa ta'u karaa idil addunyaa dhiibban dippiloomaasii akka uumamu gochuun gahee guddaadha jechuudha. Sochiin mootummaan yeroo ammaa kallattii hundaan taasisaa jiru kun addunyaan illee dubbii ijoo taasifachaa dhufuun himameera.